Daandii abdii hegeree imaltuu addaan hin cinne, madda beekumsaa qulqulluu kan hin dhumne waraabbanne, waloodhaa wajjin imallee caayaa diin islaamaa dhufne, markaza dhillul wahdaarraa ifaan dhaamne qabsiifanne, markaza dhillul wahdaarraa ifaan dhaamne qabsiifanne. Daandii faana abdii hegeree imaltuu addaan hin cinne, madda beekumsaa qulqulluu kan hin dhumne waraabbanne, waloodhaa wajjin imallee caayaa diin islaamaa dhufne, markaza dhillul wahdaarraa ifaan dhaamne qabsiifanne, markaza dhillul wahdaarraa ifaan dhaamne qabsiifanne. Qophaawee lafaa fudhadhee ergaa too waan hin katabe, bismillaahi maqaa rabbii guddaatiin deemuu jalqabe. Alhamdulillaahi rabbii mootii shuumameen shaaramne, tola baay'ee nutti oolte kan lakkoofsaan hin beekamne. Diinii jaalattee nuu filte, nutis jaalannee fudhanne, seera hooggayyuu haarayaa kan baraan hin jijjiiramne. Yeroodhaan taa'ee xiinxaluu tola waan nuuf oolte ati, gammachuun tilmaama hin qabne keessa kootirraa bulqiti. Hamtuurraa eegee wal dhorkee wal waamuun karaa gaaritti, ummata Muhammad gootee irra caalaa ummataati. Salawaatullaahi rabbi alaa Ahmad nuuril hudaa, nagayaa kee irra buusi aalii fi sahaabaa hundaa. Nagayaa kee irra buusi aalii fi sahaabaa hundaa. Daandii faana abdii hegeree imaltuu addaan hin cinne, madda beekumsaa qulqulluu kan hin dhumne waraabbanne, waloodhaa wajjin imallee caayaa diin islaamaa dhufne, markaza dhillul wahdaarraa ifaan dhaamne qabsiifanne, markaza dhillul wahdaarraa ifaan dhaamne qabsiifanne. Arra koottumeen yaanaa waliin sochii sammuu goonaa, meeyra gaarii abdii boruu caayaa diin islaam daawwannaa. Yoo osoo deemnuu dadhabnes teessoo haara galfee qabnaa, markaza dhillul wahdaatti ol gorree haara baafannaa. Sababa nuti filanneef markaza dhillul wahdaa gahee fi tajaajilli isaa markaza biraatiin addaa. Zilluu jechuu hiikkaan isaa gaaddisaa namoota hundaa, wahdaa jechuun tokkummaa maqaansaa gatii guddaa. Roga hundaanuu diriirsee bakkayyuun dhaabbatee hiddaa, burqaadhaa yoomiyyuun citu qur'aanaaf hadiisa maddaa. Hawwii beekumsaa fudhanne hanga yoom cinaarra deemnaa, kottunaa fi atii seenne dheebuu beekumsaatti baanaa. Kottunaa fi atii seenne dheebuu beekumsaatti baanaa. Biyya lafaa eega dhufan sababa haadhaa fi abbaa, jiruun dhala namaa hundi dura beekumsaan jalqabaa. Addunyaa tana gubbattee jiraachuuf yeroo dhalanne, osoo waan takkan eegalin jiruu beekumsaan jalqabne. Sababaan haalli waa hundaa beekumsaan maleen durfamne, jiruutu beekumsaan malee jireenya dhugaan je'amne. Jiraachuun isii rakkisaa jiruun beekumsaan maleetti, ba'aan miidhaan siin mul'anne gabrummaa wallaalummaati. Jireenyi beekumsaan tolaa kottaa haa barannuu cufti, yoo namuu kaanee baranne dukkantii wallaalaa ifti. Anilleen eegaan hubadhee. Wanni hundi diiniin tolti. Tarree jaahilummaa keeysaa arrarraa qabadhe liifti. Tarree jaahilummaa keeysaa arrarraa qabadhe liifti. Rabbiin diin Islaam jaallate nuuf filee nabiin rabbuuse. Osoo addaan hin dhaabbatin daddabraa baalliin nu geeyse. Nutilleen baallii san fuune hiriirree daandii saniirraa halkanii fi guyyaa raabsuun dhalootaaf hambisaa jirra. Gaaddisaa tokkummaa irraa fudhannee Qur'aana Rabbii gammachuu biyyaa lamaanii raahaa hundaaf tasgabbii. Dawaa qaamaaf qalbii namaa yaala dhiibdee wallaalummaa daawwitii jireenya keenyaa magantaa guyyaa qiyaamaa. Yaa jecha Rabbii qulqulluu kalaamaa mootii ol aanaa si malee kan biraan jiru bareechaa jiruu mu'minaa. Qur'aana Rabbii yoo barte lafzii fi macaanaa isaa hundinuu sirraa bareeddii jiruun tee jireenya dansaa. Waa hunduu sirraa tottolti jiruun tee jireenya dansaa. Daandii faana abdii hegeree imaltu addaan hin cinne. Madda beekumsaa qulqulluu kan hin dhumne waraabbanne. Waloodhaa wajjin imallee caayaa diin islaamaa dhufne. Markaza dhillul wahdaarraa ifaan dhaabne qabsiifanne. Markaza dhillul wahdaarraa ifaan dhaabne qabsiifanne. Barsiisaa jechuun laayyoomi guddaadha bargatiin isaa. Beekumsa garaa garaatiin dukkana wallaalaa ibsaa. Akka haadhaa fi abbaatti sammuu tee eegee kunuunsaa. Barnoota maqaa si tolchee naamusaarra si guddisa. Galatoomi yaa ustaazii jecha Rabbii na barsiifte. Maalummaa koo eeydee jiru tiyya beekumsaan tolchite. Halkaniif guyyaa laffaa'uun barattoota qaraa turte. Eebbisaa fi khatmii baay'ee marsa marsaan godhaa turte. Arrallee akkasumatti urjiiwwan baay'ee oomishte. Eebbaa fi khatmii huruufaa qabattee waliin as baate. Diin Rabbii nu barsiisuudhaaf hedduu nutti goote juhdii. Galatoomi nu siin jennaa Ustaaz Muhammad Ahmadii. Galatoomi nu siin jennaa yaa Ustaaz Maammee Ahmadii. Daandii faana abdii hegeree imaltu addaan hin cinne. Madda beekumsaa qulqulluu kan hin dhumne waraabbanne. Waloodhaa wajjin imallee caayaa diin islaamaa dhufne. Markaza dhillul wahdaarraa ifaan dhaabne qabsiifanne. Markaza dhillul wahdaarraa ifaan dhaabne qabsiifanne. Horee fi amiirran keenya galatoomaa nuuf wayyoomaa. Yeroo dheertuudha kaaddamaa turtan caayaa diin islaamaa. Shoorri keeysan laayyoo miti gaheen keeysan hedduu cimaa. Hojii teeysan jechiin ibsu jazaan keeysan jannatumaa. Ammallee akka dur caalaa jabaadhaa fuuldura deema. Inshaa Allah fedhii isaatiin jabaannaan ni geenya galma. Diinni kee hin milkaa'ini yaa urjiiwwan diin islaamaa. Ammallee teeysan olumaa adawwiin teeysan gadumaa. Rabbiin yaadaa fi muraadaa keeysanaa guutuu hundumaa. Hojiin tee saartee bal'attee wal siifaa geessu aalamaa. Hojiin tee saartee bal'attee wal siifaa geessu aalamaa. Daandii faana abdii hegeree imaltu addaan hin cinne. Madda beekumsaa qulqulluu kan hin dhumne waraabbanne. Waloodhaa wajjiin mallee caayaa diin islaamaa dhufne, markazaa dhillul waxdaarraa ifaan dhaamne qabsiifanne, markazaa dhillul waxdaarraa ifaan dhaamne qabsiifanne. Daandii faan abdii hegeree imaltu addaan hin cinne, madda beekumsaa qulqulluu kan hin dhumne waraabbanne. Waloodhaa wajjiin mallee caayaa diin islaamaa dhufne, markazaa dhillul waxdaarraa ifaan dhaamne qabsiifanne, markazaa dhillul waxdaarraa ifaan dhaamne qabsiifanne.